Hojii kee nyaadhu wallahi. Walaa biyyee. Innaa wallahi asii duraayyuu butaattiin keessatti gaddaa dhufee udaan hagana ga'u. Kanuma akkanaan na rakkise. Butaantii keessatti malee na dide bakka yoon ofirraa baasuun saalfata. Hin didu. Na dhukkuba. Qurbii takka. Butaantii keessatti udaan hagam ga'u kana laal. Kan hagana ga'u kana na dhufe. Isa keessatti fuutee duuba harkaan. Wallaahi butaanti wajjin kaakan ulfaatu kan achumatti gad gate. Liif irratti miti, liif irratti miti, wallaahi laayif irraa ba'eeti. Inuu liif iyyuu seenuu hin dandeenye gaaf baay'ee na dhukkube wallaahi. Hayyee. Ta amma ciniinsuun ta addaati akka nama ilmoodhaan wadu. Baay'ee itti rakkadhe gaaf sanis wallaahi. Amma sunoo akkatti nu akka nama ilmee dhalu adu na jijjiire fuula. Ni fuutaa qoot. Akka ishitti beetii dhaqeennaani. Esh bar shinti beetii Damee dawaa dhaqee naa barreessaa jala kanatti. na Dawaa naa dhukkuba barreessaa. amma osoo ittane Okay. faa wanna kana dhuguu qaba. Hayyee raamaa tiyya meeqa deemiti? Daqiiqaa xiqqishoo. Okay tole hayyee. Naaf himi hayyee dawaa Inni dawaa dhufa. dawaa dawaa jira jaani dawaa Dawaan namni arga. anaa barreessu dhaggeeffadhu. Dawaa jira dawaa anaa barreessanii. Ka'ititi hin mul'attu irra deebii barreessi komantii. Okay hayyee ka'ititi shintibeetii dhaqititi shintibeetii dhaqi Hayyee. taa'e achirra. Haa ihijii ihijiiti if keessaa buusi. Yoo naa danda'ame sunuu gaa na dhukkubaa bar dabbaa kana Haasi na dhukkubu. dhukkubsa. Haasi dhukkubu haasi dhukkubu nama rakkoon qabu. Hayyee ni laala. Yoo na dideen deebi'a. Hagam Esh. turuu qaba? Hayyee deem deem deem. Naa eegi gaa. Okay siif hin eegaa deem hayyee. Daqiiqaa Yalla. naa lakka. Okay taa'e ati dhaqe. Na dhaggeeffadhu garuu. Hay hayyee si dhaggeeffadha. Kirbee takka. Hey! Maarraa maa qofaa miti anis namaan mana namaan mana kan hojii kireeffateen hojii mana kana keessa gala. Hey! Ee balaan buute. Maarraa maa qofa. Maraatuun bakkuma hunda bakkuma hunda jirti waqa saman billaa ilaasi. Giseen amma xabaqa kana dhufe namumaa kee na dura fiiga wallaahi ilaasi. Giseen karaa hojiinaa dhufe namaan na dura fiiga warabbal qaba. Namaan namarraa kiraa qaba laa mana kan keessatti namaan quba hin qabne nama hin beekne. Yaa odaa bultu. Waqa saman billaa akkan na dura fiiga hin oola wanni ati lafa keessa kun. Marwaa hantuuta. Hee walaa hantuuta. Ana an koshiinaa dheenani. An koshiinaa dheenani. Akka toluuf jeela marwaa keessan baa ijoollee marwaa ni beektanii mi ka koshiinaa keessa bakka gizee nyaata dalaga marwaa shir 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 jedhu kana ni beektanii mi. Marwaa shirshir jedhu kana egaa kaa aara alatti baasu. Aala aara baasa mana keessa aara baasa. Isa sanii amma qabbana jee cufe silaa gizee oowwaa yoo banaa jiru hin cufe hin cufamuumi kara seenuun hin qabu inni nu shirjaa waan ta'eef if duuba deebisa seenuu hin danda'u. Amma garuu shaffaataa yaa shaffaataadha akkasii shaffaataa san shaffaataa sanii wantii godha achi keessaan amma waan qabbana qabbanti jiruuf jecha oowwu wanni oowwu hin jirreef jecha isa cufnaan shaffaataa san keessaan hantuunni oloo seenee ee osoo haadha faaxee taate irra mana kan keessa gadi hin dhaabbattu warra balkaaba amma hinoo seeneeti mana kan keessa seenee anuu wayifumaan isa cufee guyyaa 2 moo 3 cufee akka inni shirri hin jenne dhorge shirri hin jedhu meecha keessan seenee hinoo mana keessa hooguna nasii kee koshiinaa dhaqee akka fiiginsaa fiiginsaa na duratti gattaa. Eeggadhu luka jidduu seenaa rakkoo guddaadha. Eeggadhu luka jidduu seenaa soomni mucayyoon uffata qabdi jedha. Wayyo rabbii kiyya. Waa'ee waan hantuunni kun natti buusutti jiru anumaa rabbii beeka yaa ijoollee wallaahi laaziim akkuman itti mana kanaa baasu rabbi haa beeku gaa amma eefan argee nu guyyaa lama har'uman argee har'a ee yaa har'a kaniin isa ta'uu arge duraan maali jeen eeguu ture garuu immoo qaalicha abbaa mana irratti dawwaleetiin jira narraa cufsiisiin jeen wanti ajjeesuu hin danda'u laa narraa cufsiisu narraa cufsiisee summii itti godhaa hello. Mee maali mee natti himi. Okay, hin dhagahamtu dubbadhu. Eh? Okay, rakkoon qabu.